Kan jaaladhes beekta jaalallee waggaa furii jechuudha. Haala saaman waan hunda saaman waan. Haa ta'u garuu maali? Ani foonaan ilma walii waggaa furguutuu waliin haasofne jechuudha. Yaaruu kan kee kan beekte jiraayu. Lafaa immoo deebiin kan koo ani amma hariiroo biraan qaba. Garuu garaan irraa muradhu yoo itti jigire. Naandenu zaaree meeshaa. Oromiffaan itti dubbadhu namni aana jala jiru Oromoo guutuudha. Ani koo yaana asirraa qabu. Yaanni koo maa qashti koo jechuun egaa deebiidha malee waa biraa maani. Ani yaanna asirraa qabu waa biraa miti. Maal siif deebii naa kennutu jechuudha malee qashti koo maal asirraa qabu biraa. Jaalala kan asirraa qabu jaalalli koo yoomiidha. Garuu viidiyoo maxxansu kana booda yoon qaba yaan jettes qaba naan jedhidha malee waa biraan jiru. Tole ani lekkisi. Viidiyoo waraabee waan sun beera. Viidiyoo seedee waraabeen tursiif jechaa jechuudha. Kana malees immoo atiini ani waa'ee kirrina rakkisu jira namni tokko akkamiin lafaa ka'eetu nama tokko hanga akka kootidha gaaffii sadiin si gaafadha gaaffii koo kana naa deebisi. Namni tokko akkamiin lafa kanaa fi zim jedhee nama tokko laalee jechuu danda'a. Amma fakkeenyaaf atiini namni baay'een keessaa waliin haasoftee mucaa namaa maraachitee mucaa namaa akkas goone naan jedhu. Garuu ani wallahi atis kun na bira jirtaa ati nama na bira jiru guyyaa tokko keessaan si waliin haasa'een beekusuma guyyaa lama intarviisiinis guyyaa tokko kan kirratti dubbadhee keessaa dubbifne feesbuukii maqaa koo fayyadamee suuraa koo fayyadamuun namatti barreessaa turte. Kana jechuun kee immoo ani dhugaanaatiin na cinqaa hin beeku giraa na gabbaabe. Kaniifiyyuu kan biraa immoo jaartii qabdaati. Jaartii kee inaafsisuu yooti amma fakkeenyaaf osoo naan si jaaladheetii siif rakkadheetii jaartiin kee sitti naafti malee amdee miti jaartiin kee kan sitti naaftu. Lama jedhi waan dangan sadii si gaafadha. Sadaffaa immoo deebiin kan koo ani amma hariiroo biraan qaba jechuun koo karoora baay'een qaba. Amma nama gaaffii jaalala kee fudhachuu danda'us miti. Immoos immoo hin barbaadusi. Argeeraa hin barbaadusi jechuudha. Kaniifiyyuu deebiin koo si deebisee viidiyoo keerrattis viidiyoos waraabee deebiseera. Nara mintinaan godhinaa jiru. Si deebiseera si ammallee isuma eeggaddi siin jedhe si deebisa. Kana jeggaan siin jedhu immoo uummanni Oromoo siidha kun na jala jira nama 1,800 kun hundiyyuu ilaalaa jira jechuudha. Kaniifiyyuu yaada kan keetii sammuu keetti deebifadhu. Kanan jeggaan akkasiin jedhu nama tokko zim jetteetii yoo dhuguma fakkeenyaaf dhuguma jaalala na jaalatte yoo ta'e keessaan dhuftee natti dubbachuu hin danda'u. Maaltu miidiyaarra viidiyoo? Maaltu hamma kana viidiyoo? Siibo. Ande bitta argite nyaata tokko naa dhaggeeffadhu taraa ol dhaggeeffannaa. Ati jechoota namaatiif bootaan kennini ani otoo akka harrafamuuti aan jechuudha. Dhugaa rabbi an kanarra deddeebi'ee sitti meera waa'ee na beektaa manaamna haala Toogii boqotuun kanan banatiin duran si jaalladheen si jedha. Namni namanu an kana dhiiseera amma sikkoon dhiiseera. Jaalala kee kan kana baaseefan dhufee keessaa misa fooloo naa deebistee naan keessaan si deebiseenna. Karaa miisa jiraatiin lakkoofsa kee maqaa feesbuuka keetii yeroo sadii naa maxxansitee turte yeroo sadanuutii dhufee haay sin jedheen dadhabe si barreesseera. An kana ungulaalee raasa'uun barbaadu. Jaalalli kennaadha waa'ee jaalalaa na gaafatina. Anayyuu akka inni itti na qabe wallaaleen dhiise ta'a. Si galeera? Jechuun waa'een keenyaa Wanti tokko na jaallattu dhabee kan na jala janu dhabee miti. Inni kaan obboleettii qabaa, jaartii qabaa, warra qabaa jettan immoo an kanarraa bilisaan. Onnee koo qulqulluu fidee biroo faayilii si kaadheen si jaalladha. Gowwaam naamin jedhanii inni kaan naa rabsu. Harloom anaaf gowwaa miti. Haa ta'uuti alaaf mallattee irraan kan ka'e kanan si jaalladhe qashti yoo dhaggeeffatta ta'e. Ammaa isaa gabaabaa kanatti deebinaa ta'u. Deebinatti naa kennitu koo jaalala kee onnee koo keessaa hin baasu. Haa ta'u malee immoo Mati akka silee Rabbi na qabsiise du'aa kadhadhaa akka Rabbiin jaalala keenya keessaa fuudhuutan sirraa gattaadha malee qashti koo. Ati karoora dina amma maa inni kan sirraa barbaadu siif hawaasaa gabaabaa qaba. Waydamoo alfalligin bittileen nuroo koo anamma yoo wanaa wanti nu walirratti hin hawwatu jiru. Akkuma eegisi jaalala kee dhofadhee jiraachuun filadha.
dubbachaa deebii gaasitu nan caqasne. Anini dhugaa naati ani waan kana irra deebi'ee sin gaafadhu sitti maal jira? Anini hin barbaadu jaalala si nan barbaachisu si karoora baay'een qaba sin jedheera. Kunooti deebiin koo. Kaniifiyyuu atiin tolas bakka yaada kee godhadhu yaada kee bakka tokko godhadhuuti waan akkasirraa deebi. Maali ati dubartiidhaaf jettee maaliif of cinqita? Abbaa ishee dubartiidhaaf jettee of cinqita dhugaan sin jedhaa bara. Dubartii jechuun kalarrii bishaaniiti kanarra kanas waliin haasofte kun. Ani ofiidhaan masin jaalladha deemnaan of kennuu hin danda'a. Dhugaas waliin haasawuu hin danda'a. Guyyaa tokko gidduutti sin jaalladhe jedhee akkati unkaan daran iyyuu na jaallattu gochuu ni danda'a. Garuu maal si fayyada? Sin fayyadu bara. Borin sedih sedih danda'a. Maaliifaan dubartii dhalli? Ani yoo naaddu immoo duriitiin ani sababii tina jaalladhu ta'uu danda'a. Egaa nama jaalladhu argadhu immoo sedhii seen deemu. Yeroo sana waa hammama miidhamtu. Amma fakkeenyaaf anaatiin asuma irratti na argite namni kan waan barbaade na arrabsa. Garuu ati immoo fokkinuma kokonaatiin yoo ta'u malee asirratti na argite na jaalladhu. Yeroo barbaadu immoo siin fayyadu. Sedhii seen deema boriitu gaafa nama jaalladhu argadhu jechuudha. Kaniifuu sin fayyadu maaliif of cannaqa waan hin taanetti. Of hin cannaqeen obboleessa koo dhugaan sin jedha. Waan akka obboleessa koo hangafaa yookiin guddisuutti si gorsa. Of hin cannaqeen Waa ina fayyaddaa. Fayyadaan isa dhiisaa isaan amanamummaa meetanii beektaa. Ani ofitti amanamummaa qabadhee jaalaloonni qorraa dhugaa kan sii facaase hin ta'u miti. Bakka bilis bakka dhiifamaa akkanas jaalladha miti. Jaalalli immoo kennaadha waan ta'eef dhiifama. Unatenni tawarrijaallu ግን ስለ ወደድኩሽ ማለት ነው ምንም አይመስለኝም አባን በርባዴ ዋን በርባዴ የሆነ አንጀልስ ዋት ኩነት እናጋማና ከናፎ መጋር ቀሽቲ ጓሳ ወንደረስኒቲ አልፈልግም ስላሽ እኔ የሚፈልገው ይሄ ግን ዛሬም ነገም ደግሞ ወድሻለሁ ይሄን ብታቂ ይገባል ግን ከነ ወደሞ ቪዲዮ ስረት ነው ጀሉ ዲካማ ጉዳሽ ከነው ብቻ ነው ነው ሌላ ምናምን አልፈልግም Kanu bakasih, Babran. Ani ko rugaa waa'een kenna cinqabeetta. Ani mukaan eeggantaa ilaalu wanaatiin waan piraanchii wayii taatu na fakkaata. Isa wanaatiin dhugaa na dhibaanaati. Jechuun namni tokko akkamiin lafaa ka'eetu. Dhugaa kana amma osoo warri koomentiidha na arrabsitan kunis warri koomentiidha waa meeqan irratti hojjechaa jirtan kuni jechuudha. Osoo sin ta'e maal deebituuf? Osoo sin ta'e maal deebituuf rabbisi dubbisuudhaadha. Gowwaan jedhina namni kamuu gowwina hin qabu. Dhugaan siniin jedha namni kamuu gowwina hin qabu. Waa'ee koomentiidha jigaa. Ansi gorsu jechuudha. Ani guyyaa gaafa na arrabsu አንድ ቀን ይሳካኛል ብዬ አስቤ ነበር አልተሳካም አረብሰን ነው ይዛረብሶላ ቦታን ከኔ ነው ፊት ማንማ ጋባደት ሰነማ አረብሱ ተይው namni gaari silma nama narrabsu waan ta'eef machi amma waa'ee kan kooti keetii amma qashti gobeetta jaalala kan si kennu rabbii guddicha qofa waan ta'eef ati naamantus naamanuu baattus rakkoon qabu noo program ችግር waan tokko rakkoo hin jiru waan ta'eef ma alፈልግም ስላልሽን ጣጣ የለም ቀሽቲ waan dhugaa rabbiyan nyaaruma kan kee kana keessa iyyuu ilaaleen buuku haa ta'u garuu maanni oduu ijoolleetiif bakka laatiin qashtiana eessatti argitee na jaallattee kariiroo naa wajjiniin hin qabdu minaamin warra jaalala dhugaa hin qabneetiyyuu waan akkasii beeka malee jechuudha namni jaalala dhugaa qabu qashti akka kanatti ija keessa ilaaleetii jaalalaan qabama ishee kanagaa kanaafuu amma inni si wajjin cinqame dhugaa rabbiyaan honni koo keessatti jedha annaa bakka kan biraa waan isin jedhu hin qabu qashtiana yoo jiraadhu ani kanan jedhu dhaamsa laman siif qaba dhaggeeffadhu dhaamsi kuni simaaf gaarii nama kamiyyuu lafaa kaatee hin jaallati fedhu amma barbaade amma dhaqqabaatu amma barbaade haa bareedu waan barbaade haa ta'u hin jaallati ilaalchuma gaarii jaalii malee yoo si danda'ame nama sana akka obbolaatti lafaa kaatee jaallatiin jedhin kaa'e ወይ የራሴ ምርጫ አይደለም lafaa kaatee jaallati gogaa jettu dhiis lafaa kaatee jaallati ani ko jaallati lafaa kaatee didamti maqaan ምርጫ አይደለም ani ko lafaa keessa keessa si kaa'ee miti bara lafaa keessa si kaa'ee guyyaa tokko tasi baasuu danda'a እንደዛ አይደለም waan malee jaalalum tasi qabu
እኔ ራሴ አውቃለሁ። ወዲህ ማው ጃልዴ ሳርጌራ ጃልዴ ወጋ አፍሪካ በቃ ጃልዴ ሳርጌራ ገሩ አልተሳካልኝ ታውቂኛለህ፣ አልተሳካልኝ። ለዛው ነው እንጂ እኔ በቃ አማ እኔ እንኳን ይጀችውዳ አንጃለዴስ በቃ ጃልዴ ወጋ አፍሪካ ሐለ ሳበር ዋኑ ደሳበር ዋኑ እንደዩ ባሪ jechuun akka nama waliin guddateetti waliin ture jechuudha. Silkiidhaan waliin haasa'e. Wanti tokko mara gurgurtee cabaa ture. Garuu altisakkaaleenya naaf hin milkoofne bakka yaadatte bakka hin jaalladhetti hin argine. Garuu ammayyuu abdii irraa muranne. Kan si garraamu jechuudha. Kaniif iyyuu namni kamuu jaallates argeera, jaallatamee siin bakka hundiyyuu ni jira. Nama tokkotti siqanii itti badanii itti waan hundaa jedhanii. Ani dhugaa sanitti mutaanaan nama hamma kana jala jiraami. Ani bonaan ilma walloo waggaa furguutu waliin haasofnee jechuudha. Mucichi walloodha ani walla akkuma biyya kana dhufee mucaa sana hanji jedheen namni silkiidhaan waliin haasa'e. Ani ጊዜ አዳምጪ አንድ ጊዜ አዳምጪ እኔ እኮ ቃተን ስላሉ ጀመረ ካነው ለዴቪስ ያካን ሲዴቪስ ማለት ነው ቦታ አሁን አማስ አናፈቲ ገራስ ነራ ወረዱ ጀቻ አይደለም ያሳገባባ አይደለ ከነ ብቻ ቆጥና ወደ እኔ ወድ እኔ መቼ ወድሻል ግን ቃቱ ሚዳ አረዱ ንከነከስ ጃለደ ስትም እንጅራ የዋ ሲፊንገሉ ገሩፍ ሲሞን ደሙ ላልቸትና ሲገዱ ደሙ አተ ገሩ ጋራና ወረዱ ጀት ችግርነ ሲከነ ብቻ እቺ ብቻ ነገረኝና እንገላገል በቃ ግን እንጂ ሰው እኮ ለምንድን ነው ተስፋ ሰው ላይ ተስፋ የምታረጊ ጀመር ማለት ነው። ሲቀጥል ረቢ ነብደዶ ነምቶ እኮ ነብደቲን የኞዮቹ ዳ namni kana arasi abdacheese borsi gatee deemu. Namni kana sonan sifatee fendira dasin jedheeti si kada waame qasin jedhee afaanin si goyyomsu boreetummoo si kuffisee si deemudha jechuudha. Maqaa jaallatanii isa ta'u maqaa. Tiri afaan Oromoo dubbadhu. Tarattaratiin ta'e jedhiisi mi'aadisiifi. Onne qulqulluu ajaa'ilan si kennan harkaa fudhachuu dandeessamoo hin dandeessu amma? I don't think onne qulqulluu si bane kana jechuudha fudhachuu narraa kee baddamoo hin kee baddu? No. Hin danda'u. Si bakka sin qabu. Bakka sin qabu si hin danda'u. Si kaniif iyyuu jechuudha. Dhiifama dhugaa rabbi. Dhiifama naaf godhu. Yoo natti hin buufatti. ማለት ታናን ይፈማል ይፈልገው ነው እና እኔ ደግሞ ማለት ነው ዛሬ ነገም ወድሻለሁ አፈቅራለሁ ነው ወላሂ እኔ አላስቀይምሽም እኔ የምር በጣም ስለምወድሽ ማለት ነው ምንም አይመስለኝም ስለዚህ ዘላለም ወልልኝ እሺ የው ጋር በናፍጅራለሁ ሲንጀራ አሁን እንደንዳ